الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب، طاعته للعاملين أفضل مكتسب، وتقواه للمتقين أعلى نسب. هيأ قلوب أوليائه للإيمان وكتب، وسهل لهم في جانب طاعته كل نصب، فلم يجدوا في سبيل خدمته أدنى تعب، وقدر الشقاء الأشقياء حين زاغوا فوقعوا في العطب، أعرضوا عنه وكفروا به فأصلاهم نارا ذات لهب. أحمده على ما منحنا من فضله ووهب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hordoftoonni keenya, nageenyi ulfinna Rabbiiti wajjin isinirra haa jiraatu. Jiini keessa jirru ji'a kabajaati, ji'a ulfaataa, ji'a Ramadaanati. Ji'a ulfinna isaatirraa Rabbiin Qur'aana keessa buusee, Qur'aana mu'jizaa haga guyyaa qiyaamatti biyya keessa turu jechuudha. Kanaaf Ramadaanni waa hedduu keessa jira, faayidaa hedduullee qaba. Maarree sadarkaa isaa akkuma asiin dura kutaa dabre keessatti isinii dubbanne, har'a yoo Rabbi fedhe qabxii gabaabaa isaa muraasa, hikmaa yookii faayidaa Ramadaanaa, shari'aan waan tokko waajiba godhee, dirqama godhee faayidaa keessa kaayu malee hin dhiisu. Haa tayu malee faayidaa isaa san yookii nutti hima yookii nutti hin himu. Yookii ka Rabbi nutti hime sanuu mara beeka yookii namni marri hin beeku. ومن حكمة الله سبحانه وتعالى، waan Rabbiin sooma dirqama godhe irraa سبحانه وتعالى، ogummaa tooftaa Rabbirraa، أن جعل العبادات متنوعة، akkaataa Rabbiin gabbaran gosa gosa adda adda godhe، ليمحص القبول والرضا وليمحص الله الذين آمنوا. Wanni Rabbiin sooma godhee, zakaa godhee, hajjii godhee, jihaada godhuufi akka warra isatti dhugaan amananiif kaan addaan baasee addaan qulqulleesse. Asoo Rabbiin sooma bichaa dirqama ka godhu taate, ka nyaatarraa obsu jira. Kana Rabbiin zakaa itti fidee akka inni duniyaa isaarraa obsee kennu isa laale. Akkasuma hajjii itti fidee, akkasuma salaata itti fidee, Rabbiin kana maraa wanni fideef kanaan yoo baate kanaan si quphisuuf, yoo guutuu cuftee deebifte qormaata dabartee kee dandeettima dhuguma murannaa qabdaa jechuu si laaluuf jedhan. Rabbiin ibaadaa kan garii يتعلق بالبدن، ka qaamatti rarra'u godhe، كالصلاة، salaanni ibaadatti rarra'a fakkeenyaaf qaamatti. ومنها ما يتعلق ببذل المال المحبوب إلى النفس. Waan Rabbiin dirqama godhe keessaa waan gara lubbutti jaalatamu kenni jechuun jira, akka zakaa fa'a. ومنها ما يتعلق بعمل البدن وبذل المال جميعا. Sirraa waan qaamaaf duniyaallee baasutti wal bira rarra'u jira, akka hajjii, jihaadaa. Hajjiin qaamallee sirra barbaachisa, duniyaa safara deemsaaf galallee, wacii waan adda addaa, yaabbii haa ta'u, nyaata keessatti hajjiin akkasuma. ومنها ما يتعلق بكف النفس، ولب في قبوت rarra'u jira، عن محبوباتها ومشتهياتها، ولب في ترى، كالصيام، صومني ولب في ترى قبوت rarra'a jechuu. فإذا قام العبد بهذه العبادات المتنوعة كلها، gosa Rabbiin dirqama godhe kana maraa ittiin dhaabattee cuftee deebifte taanan، كنت محبوبا إلى الله سبحانه وتعالى، Rabbiin biratti jaalatamaa taate, dallansuu Rabbiirraa fagaataa taate, rahmata Rabbitti achi dhihaattee jechuu. إذا تبين ذلك، guyyoo ifa sii gale, soomni xikmaa yookii faayidaa hedduu qaba. Faayidaa hedduu san keessaa أنه يتقرب العبد بها إلى الله سبحانه وتعالى. Sooma kanaan gara Rabbitti dhihaatta. Mee akkami sooma kanaan gara Rabbitti dhihaatta? Si jecha waan nyaata dhiise, si jecha waan dhugaatii dhiise, si jecha waan qalbiin na feetu dhiise jettee gara Rabbitti dhihaattee, Rabbiin qaxarsitee, Rabbiin kadhatuu dandeettaa jedhan. Fuudhaa heeruma jechuun ونكاح warri fit dabalamuu fa'arraa fagaattee jechuu. فيظهر بذلك صدق إيمانه. Ati dhugumaan Rabbitti amanuun waan Rabbi irraa si dhoogge nyaata dhugaatii sanirraa fagaattee mul'atuun namaa galaa jechuu. Waan Rabbiin irraa si dhoogge san, nyaata dhugaatii warra fitti dabalamuu kana guuturraa yoo fagaatte, ati ajaja Rabbii fudhattee. Dhugumaan amantee Rabbiin kanaan si laala. ومن حكم الصيام أنه سبب التقوى Faaydaa soomarraa soomni kun sababa sodaa Rabbii taha. Akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate, Kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba alal ladiina min qablikum la'allakum tattaquun. Xumura aayata kanaa keessatti Rabbiin wanni Rabbiin dirqama isinirratti godheef la'allakum tattaquuna akka sodaa Rabbii isinii horee sodaa Rabbii isinii fiduufi. Fa inna as-saa'ima ma'muurun Namni Rabbitti amane ajajamaa toltuu dalaguu fi ma'siyarraa fagaatutti. Akkuma Rasuulli Rabbi aleyh salaatu wassalaam jedhe, Man lam yada' qawla azzuuri wal amala bihi wal jahla faleysa lillaahi haajatun fii an yada'a xa'aamahu wa sharaabahu. Namni soome jedhee nyaata dhugaatii bichaa dhiisee jecha kijibaa, jecha dharaa, jecha hamaa, kuttee adda adda irraa hin soomin, Rabbiin soomuu isaa nyaata dhugaatii dhiisuu isaa eega guuturraa hin soomin Rabbiin hajaa itti hin qabu. Maal tahuu qaba ree jennaan akkuma nyaataf dhugaatii warra fitti dabalamuu dhiise waan qalbiin isaa isa feetu waan shari'aan haraama jedheen hama, kuttee, eeganaa duuba jecha dharaa haasawuu kana haa dhiisu jedhe jechu Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam. Wa min hikami siyaami faaydaa soomarraa anna alqalba yatakallaa lilfikri qalbiin namaa tun xinxallatti qullaa taha, adda baha. Li'anna tanaawula shahawaati yastawjibu alghafla namni nyaata quufee nyaatun daguu sirratti sabachiisa, daguu sirratti fidaa jedhan. Warubbamaa yuqassil qalba nyaata heddummeessee sa'aatii guutuu nyaatuun qalbii goysuu danda'a. Wayu'mii anil haqqi haqarraa si balloomsa, akka ati sammuun tee haqa hin barbaanne si godha. Gaafa beelaye sammuun namaa akka dalaydu taati. Garaan beelaye taanan sammuun kee guututu dalaga, xiinxaluu dandeetta, haqaaf baaxila addaan baafatuu dandeetta jechu. Walidhaalika arshada Nabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam ilaa takhfiifi xa'aami, waan kanaafuu Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam nyaata xiqqeeffadhaa jechutti nu ajaje nyaata dhugaatii. Maa mala'a ibnu Aadam wi'aa'an sharran min baxnin, ilmi Aadam qalqalloo takkaan guunne qalqalloo gararra badaa, waan gararra badaa garaa yoo quufe wanni akka isaa badaa hin jiru. Bihasbi ibni Aadama luqeymaatun yuqimna sulbahu, gayaa namaati ilmi Aadamii in gaha fuudhan takkaa lama ka duyda isaa dhaabanii ittiin dhaabbatee deemu tunuun gahaa jechu. Wa min hikami siyaami faaydaa soomarraa anna alganiyya ya'rifu bihi qadra ni'matillaahi alayhi bilghinaa Ramadaana keessa yoo beelahe tola Rabbiin isarratti tola oole adaabii ka beela keessa jiru, ka rakkinna keessa jiru, an quufa keessa jiraa jedhee tola Rabbiin isarratti tola oole san yaadatuu dandaha jechu. Jihaa kanaan yaadata. Waqad harumahaa kathiirun minal khalqi fayaxmadullaaha alaa haadhihi ni'ma. Namni hedduu dhabee hoongayee an Rabbiin tola natti oole jedhee tola kanarratti Rabbiin faarfata. Wayadkuru bidhaalika akhaahu alfaqiira alladhii rubbamaa yabiitu xaawiyan jaa'i'an. Kanaan obboleessa isaa ka waliin Ramadaana sooman, ka Ramadaana dura beelarra bahe san obboleessa isaa kanaan yaadatee gargaara. Adaa anan nyaataa jira malee, ana quufarra jira malee biyyi beelarra jira. Bira taree adaa beelli akkana nama gootii jedhee tola Rabbi isarratti tola oole kana yaadatee hiyyeessa dhabaa harki isaa lafa qabate ka lafa bulu san gargaaree uffataan haa tahuu, bootaa bultiitiin haa tahuu, nyaata keessa dhugaatii keessattuu haa tahuu jechu. Walidhaalika kaana nabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam ajwada annaasi Rasuulli akka malee arjaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii ramadaanu arjummaa isaa keessaa arjummaan isaa ta irra jabduu yeroo ramadaanati hiina yalqaahu jibriil wayta jibriil isa qunnamee fayudaarisuhu alqur'aana qur'aana isaa waliin darsii godhu san Rasuulli arjummaa isaa keessaa ka irra saffisee irra jabeessee yeroo inni godhu yeroo kanaa jedhan. Wa min hikami siyaami faaydaa soomni qaburraa attamarrunu alaa dabxi nafsi lubbuu ifii qaburratti leenjisuu. Lubbuu ifii qaburratti dandeettii ifii argee irratti leenji'a. Wassayxarati aleyhaa lubburratti mohuu. Walquwwati ala al-imsaaki bizimaamihaa, naqattoo isii lugaama isii ka gara isiin gara feete deemtun Ramadaana keessa soomee beelessee lubbuu ifii naqattoo isii harka kaayatee irratti dandeettii godhatuu jira jedhan. Hattaa yatamakkana min attahakkumi fiihaa, gaafa lubbuu naqattoo isaa harkat deeffate lubbuu ifirratti isa murteessa malee lubbuun isarratti hin murteessitu. Waan lubbuun feete hin dalagu, waan Rabbiin dalagi jedheen dalaga jechuu gaafas. Wayaquuduhaa ilaa maa fiihi khayruhaa wa sa'aadatuhaa. Fa inna annafsa ammaaratun bissuu'i, lubbuun namaa hamtutti nama ajajji. Illaa maa rahima Rabbii, fa idhaa axlaqa almar'u linafsihi a'naahaa, namni lubbuu isii naqattoo yookiin lugaama yoo gad dhiise, awqa'atuhu fil mahaaliki, badii keessatti isa argamsiifti, rakkoo adda addaa keessa isa buufti jedhan. Wa min hikami siyaami, faaydaa soomarraa kasrun nafsi wal haddi min kibriyaa'ihaa, lubbuu boona isii if guddisuu isii gadi qabu jira jedhan. Hattaa takhda'a lil haqqi wa taqbala as-sidqa, akka dhugaa gadi godhattee gadi jettee dhugaa fudhattu, wa taliina lil khalqi wal khaaliq, Rabbiif namaallee qalbiin tun laaftu, beelessanii lubbuu ifii gad if qabuun sooma keessa jiraa jedhan. Fa inna ash-shaba'a war-riyya, beelayee namni dheebuu bahuun, wa mubaasharata an-nisaa'i, dubartii wajjiin ciisanii qanani'uun, yahmilu kullun minhumaa ala al-ashari wal-baxar, nyaatanii dhuguun, dhugaatii bira taree quufuun, dheebuu bahuun, dubartii waliin qanani'anii ciisuun boona irratti si kaasa, nama diqqeessuu irratti si kaasa. Namni yoo beelaye ammoo boona fi nama diqqeessuuf bootaa hin qabu jechu. Wadhaalika anna an-nafsa inda ihtiyaajihaa lihaadhihi al-umuuri, lubbuun yoo waan kanatti hajamte, beeloftee dheebotte, tashtaghilu bitahsiilihaa, nyaata fi dhugaatii san argamsiifamtuuttu shaagalti malee gara nama diqqeessuu boonutti sa'aatii hin qabdu. Fa-idhaa tamakkanat minhaa ra'at annahaa dhafirat bimaxluubihaa, yoo nyaata dhugaatii kana argattee quufte waan yaade guutuu argadhe jechuutti if yaaddi, gaafas nama diqqeessutti isii geessaa jedhan. Wa min hikami siyaami, faaydaa soomarraa, anna majaariya dami tadiiq, karaa dhiiyni keessa yaa'u dhiphata namni yoo beelaye, bisababil juu' wal axash, sababa beelahuu fi dheebotuutin karaa dhiiyni keessa yaa'u walitti dhiphata. Sababaa kanaan tadiiqu majaariya sheyxaani minal insaani, sababa hiddi dhiigaa walitti dhiphatuutin karaa sheyxaanni qaama namaa keessa deemu walitti dhiphatee jalaa walitti cufataa jedhan. Li'anna sheyxaana yajrii min ibni aadama majra dami kamaa qaala nabiyyu sallallaahu aleyhi wasallam, sheyxaanni akkuma Rasuulli jedhan qaama namaa keessaa bakka dhiiyni deemu guutuu keessa deemuu danda'a. Yoo beelahee dheebote namichi bakka dhiiyni keessa deemu santu walitti dhiphata, sababa saniif sheyxaanni karaan keessa inni deemu dhiphatuu dandaha jedhan. Fataskunu bissiyaami wasaawisu sheyxaan, sababa soomutiif waswasaan sheyxaanoo wanni sheyxaanni sitti haasawu sun sirraa dhiphataa jedhan. Watankasiru sawratu shamsi shahwaa wal ghadab, eeganaa duuba hinjifannoon dallansuutifi fedhii teetii ka sirratti hinjifattu sun akka cabxu taha jechu. Wa min hikami siyaami, faaydaa soomarraa ka xumuraa, maa yatarattabu alayhi min alfawaa'idi assihhiyya, faaydaa fayya qabeessummaa sooma keessa jirurraayi jedhan, allatii tahsulu bitaqliili axxa'aami, nyaata xiqqeeffatuun faaydaa heddu si argama, faaydaa san keessaa faaydaa fayyaati. Li'anna fiihi iraahaatu jihaazil hadmi, namni sooma oole mar'imaan isaa, garaacha isaa, meeshaa waa daaku hafuura baafachiisaa oolaa jechu, limuddatin mu'ayyanaa, sa'aatii muraasa murtaawaa tokkoof. Wa tarsubu ba'du ruxuubaati wal fadalaati al-daarra, qaama namaa keessaa wanni silaa si miidhu ka garaachi baasuf waliin ciinqame, ka isaa eeganaa duuba waa ayiida jedhe ka midhaan namichi irra nyaate, wayta garaachi kana ni ayiida jedhe ka midhaan irratti nyaate, akka dhibee adda addaa hafee qaama keessatti rakkoo isa godhatu tahuu, sababa sooma oolutiif garaachi waan isa keessatti hafe guutuu ifirraa baasee sa'aatii maghribni kalaawutti, lulluuqni kalaawutti nyaata haarawa, midhaan haarawa qeebaluuf qophaayee akka qaamni isaa dhibee takkallee ifitti hin harkifne godha taha. Faayidaan soomaa hedduu, nama itti fayyadamee galmaan gahee Rabbi irraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Sooma gara xumuraatti kalaawaa jirra. Akkuma sooma yeroo muraasa keessatti bira dabarre kana umriin keennallee akkanuma. Rabbi nun saamin, Rabbi nun haamin, akka maletti Rabbi nun galchin. Sooma Rabbi nurraa haa qeebalu, ka milkii ka duratti seeytu, ka nuu seeytu, ka nurraa seeytu, ka guddinna ilmaanii, ka dubbii maanguddoo, ka turmana aalima keenna Rabbi nu haa godhu. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.